Yoon gabbee dhalaan dhala naan jetti. Adda wallaahi wallaahi billaa amali kun haata fidee naan jetti wallaahi la'azii wa billaa. Si malee waa si gaafadhu. Maaliif wallaahi. Calchee yogguu takka murtii Eenyu guutuu. siin Na jiru? dhageessi. Na dhageessi malee wayi si gaafadha. Laal. Jedhina Waan wallaahi. Hin boo'in na hin boo'in dhaggeeffadhu wallaahi kaa. garaa na nyaatte ah. Na dhaggeeffadhu wayi sitti hima. Na dhagahiree. Maa jette Muniraa? Dhagee wayi sitti hima si malee. Laal laal rabbii si uume na dhaggeeffadhu if hin goggootu. Ni dhageessaami. Rabbii si uume if hin goggootu hanga dandeessu. Waan rabbiin si quba qabu san dhiiraa miti ati ni beektaa bar. Rabbiin dhiirummaa si Ayizoo quba qabaa maleeyya miti. fuula dhiqadhu bakka hin boo'in kottu gaanii taphatnaati ni haasofina wayi. Dhaabbadhu gaa dhaabbadhu gaa murtii guutuu akkana nafaan hin dubbatin miti. Si malee Miira keessa galee boo'u jira. waan rabbiin si beeku dhiirummaadhaa mi lubbu kottu. Ee jaamiyaas. Eeywa. Laal waan rabbiin guddaan si beeku dhiiroo eega taate dhiiru ani dhiira jeeyiiti ifitti amaniiti abbaan fedhe waan fedhe si haa jiru ati si malee ta'uu kee ni beeyta dhiira ta'uu kee ni beeyta rabbiin san sitti ragaadha intalti si jaalattee si amantee sitti heerumte ta rabbiin ganama kalee si qoode rabbiin ilma namaa dhalaa fi dhiira waliif uume dachii samii waliif uume ibiddaa bishaan waliif uume si tokkicha kana uume tasiif gartee uume ni jirti teete rabbiin kaan inni kalee gaafa si uumu isii si uume ni jirti Guys teete koppiliingi naa godhaa. si amantu san si Namaricha fuutu ijaan ta'a galgala ganama. si Komantii namaa dubbistee fuutu bu'aa ta'a. dhaggeeffadhu Maal ittiin aboo beeku si iyyuu malee waan dhalaa Eessa naan nama gocha. Nurra haus. Isa waan qaamaa si malee xiqqoo fuutu galgala nama nama Awwan gocha. taphannaa Mas kan gahee jedhanii jecha hunda bu'aa nuri. Hadde wallahi Guys push godhaani please. Push godhaani bakka maali yoo siif jirra jaani. No si malee laal namni soojii taphatuu fi haasaa kee dhaggeeffachuuf malee wanni qubna gararraa siin jiru hin jiru. Atilleen ee jettee hojuma taphachuu qabda malee boo'uu hin qabdu. Boontu asirra jirta maaliif modii wanti dhanaa soyita qoy afaaniin maaliif hin dubbanne please comment kan kee dubbisuun ni jee. Gasti namaa yoon dhaqee Mucaan geelee boo'ee wal bara na binaan boo'u jaan. jira. Eh? Wallaa Maal boo'u jira gasti namaa obboleessa yoon dhaqee. boo'ee jennaan wallahi si malee boona na boo'u jira. si malee si fuusifnaan usme si malee gaafin si gaafadha. Si malee jaartii si Wallaahi fuusisnu wallaahi akkuma dhugatti wallaahi wallaahi si billahi. fuusisnaa. Gadhaabbadhu murtii guutuu. Si fuusisnaa wajji buluu ni dandeessaa dhalaa ni dandeessaa. Inni hin danda'u wallaahi. Wallaahi ifitti amantummaa qabdaa. Wallaahi bishaan kana kan booda maaf hin dandeenye. Meeshaan hin qaba waan dhiirti qabdu hin qaba maal hin dhaba qaba. Jabdu makka dhiiraa san Akka ajaa'ibaatitti malee wallaahi. bakka. Waqasa billaa si fuusisna. Oromoo dhaggeeffadhaa. Amma gaalala waan akkanaa naasa'u ni beektanii miti amma mucaa kanaa na rifachiisu. Guys koppiliingi naa godhaa. Koppiliingi naa godhaa please. Eegaa maal qaba Koppiliingi naa godhaa. doktorri doktorri Wallahi nu boo'u jira gaafata. Mana kiyya follow godhaa. Follow na godhaa koppiliingi naa godhaa. Dhaggeeffadhaa Oromoo dhiisa waan akkasii. Maaliif ni ni gaafanna Iskuufiyaan maal iskuufiyaan maal abbaan qofarta abbaan wallahi beeynu sitti argu. amma dubbachaa hin jiran ni nusaa. Qoy nama tokko nama lama isaa nama lama ol galchuu hin danda'amu. Inni rajab Nama lama jettee isaa nama lama ol galchuu hin danda'amu. inni rajab Si jettee malee Nama lama ol galchuu hin danda'amu. Waalaikum salaam. Maa boossa. A'aa guzeen gasti namaa dhaqee dhalaan geelee naan jetti dhiirti inta bareedduuti bareeddu naan jaan ogummaa kennaa kore bareeddu naan jaan gizi bakkaan deemu hundetti dhalaa yaa maqaa dhalaatiin ni yaaman ani dhiira ejjeetiin ficaana ogummaa salaatu bichaan taa'ee fica odoo godhadha malee maaliif naan jaan akkana. Abshir abshir hundiyyuu kalqaa rabbiiti beekta areeda sitti argaan jiran akkamitti akkasitti si waaman jira. Muniiraa murtii bontu. Inni hundi nanyukko mulu malkee allenye hundi malkeen mulu allenyukko Wantu akkami siima allenye Bakka hundi kana salaatutti Nagaadha. heerumaati bakka hundi yedelloo yella hundi Qoy yedelloo guys yella wallahi namni mulu bakka dhala allenye. naaf mee qo'a. Abshir amma si fuusisnaa hin Amma mucaa booyini. kana hafuusnu akka murtii dhugatti makka qotta Muniira. tatinnaaf tasa. Muniira Hin hafuusnu booyini wallaahi Wallaahi Muniira. mucaa kana Salaatutti ka'e dhaggeeffadhaa. jabaka muniira Naadhi wallahi naadhiisa. hoy hoy Bontu fedhiisa madal. dhiifama ogu takka ogu takka dhiifama Wallaahi godha. garaa na nyaate beektaa boo'ee miskiina. Okkee dhaabbadha akkana goona akkana goona Haya dhaabbadha. haya. Mucaa kana mucaa dhaggeeffadha. Oromoon gisee namni du'e booda namaa boo'u takka geessanii mucaa kana fuusisna. Taarika hin jirre daleena. Maaliif mucaa kana tokkoffaa dura haakuma geessina dhaggeeffadha. Mucaa kana tokkoffaa duraa haakama geessinaa. Adda baafannaa ni maraammarraa hirgiti dhibbaa fi dhibbatti dhaabbadhaa waan inni isin jedhe dhaggeeffadhaa. Waan hin beekuun beekaa waan hin arkuun arkaa. Waan hin beekuun beekaa. Isarraa hin baanu murtii guutuu oduu kanaa kan hojii irraa hin deeman. An nama afaan nama Ara beeku. Munira meeshaan hin qaba Munira meeshaan hin qaba. Munira rakkoon qabu. Simbaa nu barame. Haa kama geessinaa fayyaan qaba maal geessita maal fayyaan qaba kiriizii moonteena nyaara jimti. Boontuutti anaa. Anaa jee dhaabbatu si malee anaa Si haa kama si geessinaa. jee. Dubbii isaan dhaggeeffatu. Dubbii isaan dhaggeeffatin. Waan inni asiin jiru caqas dubbii isaan dhaggeeffatu. Waliin nu jiru deema murtii guutuu. Asirratti wallaahi tiitaa waan inni kan nama malee ana cufra asee isin hin garsiisa wallaahi jimaa kana qabooda. Nu garsiisuu dhabuu keessanii kun jibbina kaa. Yaa wallaahi tiitaa waan inni kan nama malee jimaa kana boodaan hin garsiisee isin garsiisa. Dhagaye si malee sirraan gadi bu'aa si malee si malee dhagaye sitti himaa. Fakkeenyaaf sagalee keetiin Akamaan siin geessa kun jedhamu. hangatti ammaa hin qabu hin jeeni waan inni qabu hin qabu hin jeeni. Qabu na beekte isa Tap tap Si malee si malee Nama si miti kana anaa maqaa sirra keessi yoo ati magaalte dhaggeeffadhu. Mushurraa'ee. Maqaa sirra keessi. Anaa fi sani akka waliin nuyi bakka kalasa Austraaliyaa irraa dhufeeti wallahi dhugaan ilma Oromooti. Dhiisi Sila murtii keessaa wallahi. si malee asiif hin jee bar ati waan takka na faamimi wayi Odaa faamtaami. bultuun jalaa dhufeeti. Dhalaa maqaa sirra keessi boodallee si heerumtee yoo gartee gabbaatee sokkite maqaa sirra keessi. Hirgitanya akka Oromoof taatuufis hin jee malee waan biraatii miti ani. Anaa chekkii godhaatee kijiba Muniraan faana Amma biyya bara Austraaliyaa jiraate. Dhaggeeffadhu Munira dhaggeeffadhu cheekaappii ni beekta Munira fuudhee jaarta kiyya jaarta kiyya fuudhee Munira cheekaappii dhaggeeffadhu mana keetti fuudhee asuun aruuse ogguun aruuseen uu waliin si garsiisa wallaahi Munira ijiiseen si garsiisa Anaa wallaahi si fuusisaa Wallaahi. dhaggeeffadhu. Anaatu si fuusisaa. wallaahi mana keetti fuudhee Dhalaa Oromoo. wallaahi bitaara jabeessisa wallaahi wallaahi siin jee Kakatuttee kakatuttee si malee hin dubbitu. Iggiin iggiin Faayisaa. taanaan wallahi Wallaahi. makiina riisitti si fuudha. Iggiidhaan. Mi wallahi.